oduu teenyaa jalqabaatiin miseensonni paarlaamaa Neezerlaand lama ajjeechaa kiristaanota Itoophiyaa irratti raawwatamu irratti qorannoon hatattamaa akka gaggeeffamu gaafatan. Inumaa miseensi paarlaamaa tokko waraana bilisummaa Oromootii fi qondaaltota mootummaa ajjeechaa kana keessa jiran irratti qoqqobbiin akka kaayamu biyya isaa gaafataniiru. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin deetaa ministeera naga'aa kan turan obbo Taayyee Danda'aa himataawwan lamaan bilisa jedhamus tokkoon balleesseera jedhame. Taayyee Danda'aa meeshaa waraanaa mootummaan Abiyyi kenneef akkamitti nama balleesse isa taasise ni dhageessu. Oduu itti aanuun mootummaa UK viizaan Soomaaliyaan kennitu Somaaliilaand keessatti seera qabeessa akka hin taane yoo akeekkachiisu kaleessa xiyyaara Itoophiyaa dabalatee xiyyaaronni 4 hayyama Soomaaliyaa malee gara Somaaliilaand imaluun Moqaadishoo dheekkamsiise. Muddama viizaa Soomaaliyaaf Somaaliilaand bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin kantiibaan magaalaa Hawaasaa haaromni aangoo qabatan dhaabbilee naga'aaf nageenya magaalattii cimsuun hojiiwwan koo jalqabaatii jedhan. Qe'ee malaammaltummaan itti dagaage Sidaamaatti kantiibaan magaalattii haaromni muudameera. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya ashamaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin miseensonni paarlaamaa Neezerlaand lama ajjeechaa kiristaanota Itoophiyaa irratti raawwatamu irratti qorannoon hatattamaa akka gaggeeffamu gaafatan. Inumaa miseensi paarlaamaa tokko waraanni bilisummaa Oromootii fi qondaaltonni mootummaa ajjeechaa kana keessa jiran irratti qoqqobbiin akka kaayamu gaafataniiru. Haaluma kanaan onkololeessa 12 ajjeechaan amantoota Ortodoksii irratti raawwatamu booda yaaddoon amantoota dabalaa dhufuu hordofee miseensi paarlaamaa Neezerlaand Doon Seeder kan paartii siyaasaa Kiristeen Yunii irraa ta'e ajjeechaa miseensota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa irratti raawwatamaa jiru ilaalchise gaaffiilee ifaa barreeffamaan ministeera dhimma alaa Neezerlaandiif dhiyeessuu gaazexaan biyyattii gabaaseera. Qondaaltonni Neezerlaand siyaasaadhaaf amantaa wal faana gaggeessuudhaan beekaman kun miidiyaalee Itoophiyaa wabeeffachuun ji'a dabre keessa naannoo Oromiyaa godina Arsii gandoota hedduu keessatti yoo xiqqaate kiristaanonni 24 haga 26 ajjeefamaniiru jedhan. Kiristaanonni 10 biroos butamuu isaanii xalayaa isaanii keessatti ibsaniiru. Miseensi paarlaamaa biyyattii Seeder gama isaaniitiin kaabineen Neezerlaand dhimma kana irratti tarkaanfii akka fudhatu gaafatan. Seeder xalayaa isaa keessatti ministeera dhimma alaa biyyattii yoo gaafatu akkas jedhan. Haleellaan miseensota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa irratti xiyyeeffate gaggeeffamaa jiraachuu quba qabdu. Akkasumas ammoo mootummaan Neezerlaand waa'ee ajjeechaa ji'a onkololeessaa keessa raawwatame kana ilaalchisee odeeffannoo akkamii akka qabu beekuun barbaada jechuun ministeera isaanii gaafatan. Dabaluudhaanis bara 2021 irraa jalqabee amantoonni Ortodoksii 190 naannawuma kanatti ajjeefamaniiru jechuun kana beektu dhugaadha jechuun ministeera dhimma alaa biyyattii gaafataniiru. Ajjeechaan amantoota 190 irratti raawwatame kun garuu ragaadhaan bal'inaan hin dhiyaanne. Gaazexaan biyyattii CV Andang gaafii miseensa paarlaamaa kana booda gabaasa hojjateen namoonni Arsiitti ajjeefaman lakkoofsi sirrii ammallee akka hin beekamne kaasuun lakkoofsi jedhame tilmaama gaazexeessitootaa akkasumas ammoo dabrees mana amantaa ta'uu ni eera. Miseensi paarlaamaa Neezerlaand Seeder itti dabaluudhaan haleellaa hagayya 2024 keessa raawwatame yaadachiisuun yeros luba tokko dabalatee amantoonni kaanis ajjeefamaniiru jechuun kanallee beektu jechuun ministeericha ni gaafata. Gaazexaan biyyattii dhimma kana irratti gabaasa hojjete CV Andang naannoon Oromiyaa waggootaaf waraana keessa turuu eeruun humnoonni mootummaatiif waboon wal dhibdee hidhannoo addaan hin cinne irratti cichaniiru jechuun mirkaneessa. Asitti gamoonni lachuu waboonis ta'ee mootummaan namoota nagaa ajjeefaman kana walitti quba qabu jedha. Gaazexaan CV Andang miseensi paarlaamaa Seeder gama isaaniitiin akkas jechuun gaafficha itti fufa. Haleellaa hagayya 2024 waraana bilisummaa Oromoo wabootu raawwate jedhame akkamitti hiiktu? Isa qofaa miti. Olaana ajjeechaa onkololeessa keessa raawwatameef mootummaatu itti gaafatama jedheera. Kana hoo isin akkamitti hiiktu jechuun
ministeera dhimma alaa biyyattii gaafatan. Dhaabbanni Human Rights Watch fi Amnesty International gabaasa isaanii Oromiyaa irratti amma dura irra deddeebiin hojjetaniin naannichi haala ulfaataa keessa akka turan gabaasaa turaniiru. Ajjeechaalee Oromiyaatti raawwatamu immoo waboo faannoof qaamoleen nageenyaa kan mootummaa akka raawwatan gabaasni dhaabbilee mirga namoomaa kun ni kaasaa jedhan miseensi paarlaamaa biyyattii. Miseensi paarlaamaa biyyattii Doon Seedar kaabineen biyya isaanii tarkaanfii hatattamaa akka fudhatu ni barbaadu. Keessumaa mootummaan Itoophiyaa hawaasa Ortodoksii naannoo kana keessa jiran akka eeguu waamicha dhiyeessuuf qophooftaniitu jechuun ministeera dhimma alaa gaafatan. Mootummaan Itoophiyaa nageenyaaf eegumsa lammiilee nagaa akka mirkaneessu Neezerlaandi dhiibbaa akka gootus waamicha ni dhiyeessinaa jedhan xalayaa ministeerichaaf erganiin. Haaluma wal fakkaatuun miseensi paarlaamaa Neezerlaand biraa Isaa Kaharam mootummaan isaanii ajjechaa godina Arsii Bahaa keessatti kiristaanota Ortodoksii irratti raawwatame akka qoratu ifatti gaafataniiru. Xalayaa ministeera dhimma alaa Neezerlaand David Vaaniif barreessaniin miseensi paarlaamaa kunis haleellaan kun itti yaadamee kiristaanota irratti raawwatamaa akka jiru ibsuun haleellichaas kan raawwachaa jiran qaamoota mootummaa waraana bilisummaa Oromootiif garee hidhate kan biraatii jechuun eeran. Kanaaf ammoo gamtaan Awurooppaa waraana bilisummaa Oromootii fi namoota dhuunfaa mootummaa keessa jiraniif itti gaafatamummaa qaban biroo irratti qoqqobbii akka kaayan gaafateera. Isaa Kaharam jarri lamaanuu miseensota paartii siyaasaa garagaraa yoo ta'an kan nama ajaa'ibu garuu paartiin siyaasaa isaanii amantaa irratti kan dhaabbatudha. Isaa Kaharamaan miseensa Kiristiyaan Dimokiraatik Appiil yoo ta'an paartii siyaasaa kiristaanota bakka buutu kan dimokiraasii leelliftuudha jedhameera. Seedar ammoo akkuma gubbaatti jenne miseensa paartii Kiristeen Yuunii yoo ta'an Kiristeen Yuuniin afaan duuchiin gamtaa kiristaanotaa jechuudha. Oduu biraatiin deetaa ministeera nagaa kan turan obbo Taayyee Danda'aa himataawwan lamaan bilisa jedhamanis tokkoon balleesseera jedhame. Haaluma kanaan deetaa ministeera nagaa kan turanii fi miseensi caffee Oromiyaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa himataawwan irratti banaman 3 keessaa himataawwan lamaan bilisa jechuudhaan manni murtii olaanaan federaalaa Ramaddii Lidataa guyyaa kaleessaa murteesseera. Mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti dhaddachi tokkoffaa kan yakkoota heeraa fi sirna heeraa irratti raawwataman ilaalu guyyaa kaleessaa kalaqawsa Itoophiyaa sadaasa 3/2018 galmee himata obbo Taayyee ilaaleera. Manni murtichaa obbo Taayyeen himata lamaan balleessaa miti kan jedhe yommuu ta'u himata labsii meeshaa waraanaa ilaallatuuf heeyyama osoo hin qabaatin meeshaa waraanaa qabatanii argamuu jechuun obbo Taayyee Danda'aa balleessaadha jedheera. Obbo Taayyeen aangoorraa kaafamanii erga hidhamanii booda abbaan alangaa waliigalaa federaalaa seera yakkaa Itoophiyaa 1996 keewwata 251 muraa caafi keewwata 257 muraa eedhaan himataawwan lama irratti saaqee ture. Kana malees hayyama malee meeshaa waraanaa qabatanii waan argamaniif labsii bulchiinsaaf to'annoo meeshaa waraanaa 1117 muraa 2012 cabsaniiru jechuudhaan himata sadaffaa irratti saaqee ture. Himataawwan bilisa ittiin jedhaman himanni jalqabaa obbo Taayyeen ittiin himatamanii kaleessa bilisa ittiin jedhaman seera yakkaa keewwata 251 muraacaan kan ilaallatudha. Keeyyata kana jalatti abbaan alangaa itti gaafatama itti kenname bahachuu osoo qabanii biyyi waraanarra osoo jirtu diina waliin waloomaniiru jechuun obbo Taayyee himatan. Haaluma kanaan aangawaan duraanii kun ergaawwan gama miidiyaa hawaasaatiin qoodaniin propaganda humnoota hidhatanii mootummaa falmaa jiranii fudhatama akka argatuuf hojjetaniiru jedhe abbaan alangaa. Abbaan alangaa maxxansaawwan himatamaan toora miidiyaa hawaasaa Facebook isaanii irratti qoodan akkasumas ammoo gaafiif deebi'ii Taayyeen BBC Afaan Oromoo waliin taasisanis eeraniiru. Dabalataan abbaan alangaa himata lammaffaa keewwata 257 muraa E jalatti saaqeen obbo Taayyeen faayidaa biyyaaf dursa laachuudhaan nageenya uummataaf hojjechuu osoo qabanii ergaawwan faallaa kanaa ta'an dabarsaniiru jechuun himatan. Gama biraatiin obbo Taayyee Danda'aa ergaawwan gama miidiyaa hawaasaa isaatiin qoodaman kan isaanii akka ta'an amanuun garuu ammoo ergaawwan qoodan yakka akka hin taane himuun falmaniiru. Ergaawwan qoodanis nagaa kan labsan malee waraana kan kakaasan yookiin propoogaandaa humnooti hidhatanii akka hin taane mana murtiitti himan Taayyeen. Dabalataan himata abbaan alangaa wayita biyyi waraana keessa jirtutti jechuudhaan dhiyeesse
waraanni mana maree bakka bu'oota ummataatiin labsame akka hin jirre eeruun mormuu isaanii abbootiin seeraa ni himu. Akkasumas ergaawwan kunneen mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu fayyadamanii kan dabarsan dabrees akka bakka bu'aa ummataatti nagaan akka bu'uuf dirqama isaanii bahachuu himuun yakka akka hin daleeyne mormuu isaanii himameera. Qabiyyee ergaawwan obbo Taayyee Danda'aa gama miidiyaa hawaasaa isaaniitiin qoodaniif gaaffiif deebi'ii miidiyaa waliin taasisan qorachuu kan hime manni murtichaas dhaddacha kaleessa sadaasa 3 taa'een obbo Taayyee Danda'aa himataawwan lamaan kanarraa bilisa godheera. Himataawwan bilisa ittiin jedhaman kunneen ilaalchisee sabboottii seeraa jidduutti garaagarummaa yaadaa akka turee fi sagalee caalmaatiin bilisa yookiin balleessaa tokkollee hin raawwanne akka jedhaman himame. Himataawwan lamaan kun kanaan dura manni murtichaa obbo Taayyeen ofirraa ittisuun osoo isaanirraa hin eeggamin bilisa jedhee baasuun ni yaadatama. Haa ta'u malee oliyyannoo abbaan alangaa dhiyeeffate bu'uura godhachuun mana murtii waliigalaa federaalaatti dhaddachi oliyyannoo dhaddacha akka lakkoofsa Itoophiyaa caamsaa 25/2017 taa'een himataawwan lamaan akka itti fufaniif obbo Taayyeen akka ofirraa ittisan murteessee ture. Kanuma bu'uura godhachuun obbo Taayyeen ragaalee ittisaa dhiyeeffatanii jecha kan kennan yommuu ta'u ragaalee sanadaa akka dhiyeeffatanii sabboottiin seeraa himaniiru. Dhumarratti manni murtichaa himata hayyama malee meeshaa waraanaa qabatanii argamuu jedhuu fi obbo Taayyeen balleessaniiru jedhame irratti yaada bitaaf mirgaa dhaggeeffachuuf akka lakkoofsa Itoophiyaa sadaasa 15/2018 tti beellama biraa qabateera. Oduu biraatiin mootummaa UK viizaan Soomaaliyaan kennitu Somaaliilaand keessatti seera qabeessa akka hin taane yoo akeekkachiisu kaleessa xiyyaara Itoophiyaa dabalatee xiyyaaronni 4 hayyama Soomaaliyaa malee gara Somaaliilaand imaluun Moqaadishoo dheekkamsiise. Tibbana Atakaaroo keessa kan galan Somaaliilaandiif Soomaaliyaan ammas dhimmi viizaa isaan kaasan biyyoota jidduuttis garaagarummaa uumeeraa jedhame. Dhiyoo mootummaan Soomaaliyaa viizaa erga hojiirra oolche. Somaaliilaand fi Puntland namoonni naannoo lamaan kanatti imalan viizaa akka fayyadaman hubachiiftee turte. Ta'us ammoo Somaaliilaandis ta'ee Puntland viizaa Soomaaliyaa kana akka hin fudhanne hubachiisan. Dhimma kanarratti UK'n ibsa kaleessa baafteen lammiileen isii Somaaliilaand daawwachuu barbaadan kamuu viizaa Soomaaliyaan kennitu seera qabeessa akka hin taanee fi gara Rippaabilika Somaaliilaanditti seenuudhaaf hayyamni isaanii hargeysa irraa akka kennamu hubachiifteetti. Kanaaf ammoo ummanni isii kamuu gara hargeysaatti deemuudhaaf viizaa Soomaaliyaa akka hin eegganne dhaamteetti UK'n. Mootummaa UK ifatti lammiileen isaa gara Somaaliilaand imaluu barbaadan buufata xiyyaaraa hargeysaa yeroo ga'an viizaa Somaaliilaand kennitu akka fudhatan gorsuun kunis viizaa ji'a tokkoof hojjetuuf kan gargaaru tahuu eerteetti. UK'n akkasumas ammoo dambiiwwan viizaa Somaaliilaandiif Soomaaliyaa adda waan ta'aniif warri imalaaf karoorfattan kallattiidhaan aangawoota Somaaliilaand yookaan dhaabbata keessummeessitoota Somaaliilaand qunnamuun ulaagaalee seensaa amma jiran mirkaneessuu qabdu jechuun uummata isii gorsite biyyi UK. Dubbiin kun muddama Soomaaliyaatiif Somaaliilaand daran kan ammeessu yoo ta'u Somaaliilaandiif injifannoo guddaadha jedhameera. Akkasumas ammoo dubbichi Somaaliilaandiif akka beekamtii kennuutti ilaalama. Somaaliilaand daangaa ishee irratti to'annoo cimsuuf hordoffii immigireeshinii ishee cimsitee jiraachuu torbaan dabre gabaasuun keenya ni yaadatama. Ministeerri immigireeshiniif to'annoo daangaa qajeelfama ofiisaa amma dura baaseen viizaan yookaan hayyamni imalaa Soomaaliyaan kennitu gara Somaaliilaand seenuudhaaf fudhatama akka hin qabne ibsuun sanadoonni akkanaa bakka daangaa Somaaliilaand kamittuu beekamtii hin qabu jedheera. Namoonni dhuunfaa gara Somaaliilaand dhuftan sanadoota kana qabatanii yoo biyyattii seentan akka isin hin fudhanne hubachiisuu feenaa jechuun akeekkachiisee ture ministeerichi. Karaa hojumaata seera qabeessaaf dambii immigireeshinii biyyaalessaa waliin wal simsiisuun qofa akka gara keenya imaltan ifoomsuu barbaannaa jedhe ministeerichi. Akkuma torbaan dabre gabaafne gama biraatiin immoo daandiin qilleensa Itoophiyaa viizaa Soomaaliyaan hojiirra oolchite kana dideera jedhame. Kana hordofee dippiloomatiin Soomaaliyaa pirezidaantii Soomaaliyaatiif ergaa dabarseen xiyyaara Itoophiyaa akka gara Soomaaliyaa hin balaliin akka dhorkan gaafatanii turu
gabaasuun keenya waa yaadatamudha. Wayita muddamni qilleensa Somaalilaandiif Soomaaliyaa hammaate kanatti guyyaa kaleessaa xiyyaara Itoophiyaa dabalatee kallattiiwwan garaagaraatiin xiyyaaronni 4 Hargeysaatti imaluun immoo Soomaaliyaa mufachiiseera jedhame. Xiyyaaronni kunneen hundi wayita garas imalan e-viizaa Soomaaliyaa akka didan gabaasaaleen Somaalilaand irraa baanni mirkaneessu. Oduu biraatiin kantiibaan magaalaa Hawaasaa Haarowni aangoo qabatan dhaabbilee nagaaf nageenya magaalattii cimsuun hojiiwwan koo jalqabaatii jedhan. Haaluma kanaan kantiibaa magaalaa Hawaasaa ta'uun kaleessa kan muudame obbo Xiraatuu Bayyanaa xiyyeeffannaan isaanii dhaabbilee nagaa fi nageenya magaalattii cimsuuf iddoowwan magariisaaf bu'uuraalee misoomaa babal'isuu akka ta'e dubbatan. Kantiibaan Haarowni kun aadaa sa'aatii 24 torbaanitti guyyaa 7 hojjechuutis gara magaalaa Hawaasaatti fiduu akka barbaadan akkuma biyya dimokiraasii qabduutti haasa'u taasisaniin dubbatu. Obbo Xiraatuun kantiibaa magaalaa Hawaasaa ta'uun kan muudaman walga'ii ariifachiisaa mana maree magaalichaa kaleessa sadaasa 3/2018 gaggeeffame yoo ta'u, namni qaadhimamaa gochuudhaan kantiibaa haarawa mana marichaatiif dhiyeesse obbo Abrahaam itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Sidaamaatii jedhameera. Obbo Xiraatuun kantiibaa magaalaa Hawaasaa ta'uun marsaa lammaffaatiif muudamuu isaaniiti. Manni marichaa sagalee guutuudhaanis guyyaa kaleessaa raggaasisuu isaatu himame. Mootummaan naannoo Sidaamaa hundeeffamuu dura naannoo kibbaa jala kan turte Hawaasaan obbo Xiraatuudhaan amma dura magaalattiin bulteetti jedhame. Kanaanis obbo Xiraatuu Bayyanaa magaalaa tanatti kantiibaa ta'anii waggaa tokko akka tajaajilan erameera. Obbo Xiraatuun kantiibaa amma jiru irraa aangoo kan fudhatan obbo Taklee Jombaa ji'a tokko osoo hin guutin aangoorraa kaafamuu isaanii hordofuuni. Kantiibaan Haarawni kun mirkanaa'uu isaanii hordofee haasa'u miseensota mana marichaatiif kaleessa taasisaniin Hawaasaa sadarkaa biyyaalessaaf ardiitti magaalaa mana jireenyaa, turizimiif konfiraansiidhaaf filatamtu taasisuudhaaf mul'ata olaanaa akka qaban dubbatan. Kantiibaan kun haasa'u isaanii keessatti dhaabbilee nagaa fi nageenya magaalattii cimsuu, dabrees bakka magariisaatii fi bu'uuraalee misoomaa babal'isuu, kunis magaalaa Hawaasaa keessatti xiyyeeffannoo isaanii akka ta'an miseensota mana marichaatiif beeksisaniiru. Obbo Xiraatuun iddoowwan magariisaaf bu'uuraalee misoomaa magaalaa Hawaasaa istaandaardii idil-addunyaatiif pilaanii magaalichaa bu'uura godhachuun babal'isuudhaaf akka jiranis ibsan.